Ilmi dhiiraa ciqiciqii hin jaallatu. Kanaafuu nam dhiirri takka ani dhiiraaf ni na gargaaraan waan hin argeef, dhiirri dubartiin takka takka Rabbiin eebbise obsituu, obsee kan dubbanne, callistuu kan akkasii ni jirti. Wallaahi, waa hunda dandeessuun ni jirti. Hundaa miti dubartiin. Okay? Garuu tummoo an akka mataa fatiyyeetti, akka wallaahi akka mataa fatiyyeetti, numaatu of sirreessuu qaba. Numaatu of sirreessuu qaba. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaafuu akka ati natti himtetti akkasi maatii keenya ni jaallata. Maallaqa nan gaafatu. Jette obboleettiin keenya. Innaa dhiirti sin jaallanne tokkoffaa biyya arabaa jirta, maallaqa erguu kee barbaada, maatii kee garagalee hin laalu, dhimma kee hin qabu, si galee, birrii kee malee. Tuni garuu jaalala kee qaba. Ilmi dhiiraa takka badii sirratti arginaan kalaas, nuti ko qoy isti qoy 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 marrajaa hojii qabachuu qabna jennaa bara. Naa friend yoo ta'e qoy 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 kottu kaa jedhaa hin ijin. Jarri immoo ala tokko tasgabbiidhaan si gaafata, ala lama tasgabbiidhaan si gaafata ilmi dhiiraa. Achii booda gaafa ati jechuu eegalte sitti jabaataa deema. Maala si jaallata ka si dhabuun barbaadu ka waan si dhabuun barbaanneef. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan si dhabuun barbaanneef sitti tana caannaca. Kanaafuu maali, mee ati dawaan sii kenne kana fayyadame. Hin bilbiltaaf amma guyyaadhaan, Itoophiyaadhaayis biyya Arabaayis guyyaadha, bilbiltee fi haala tasgabbiidhaan, yoo musliima taate, "Salaamu alaikum habiibii, akkam ooltee?" Gaafa dalagaa fixatte la sa'a dheeraa fudhadhu isaaf, sa'a lamaffaa fudhadhuuf. "Habiibii kiyyaa, akkam naa jirtaa? Ani sin jaalladhaa, sin kabajaa, mee har'a haa haasofnu, ati na jaallattaa baree?" jettaan. Si galee? Damma obaasaayyee damma harkaa fudhatta. Si galee? Malee jibbaa harkaa fudhataa jibbaa ittiin kennitu. "Habiibii, an sin jaalladhaa, wanni si balleesse maali? Mee maaluma narraa arkite? Okay, maaluma narraa arkite? Badiin kiyya maali? Badii koo naa himiti, ni sirraa'aa. Ani koo dhugaa Rabbii akka jijjiiramnuuf dalagaan dalagaa jira, mana madaamiin jira, yeroon qabu, madaamiin kiyya akkana na gooti, yeroon ani dalagaa eegalutti na yaamti. Okay, yeroon ani akkanatti akkana godhu na yaamti. Innaa sorry habiibii, sin jaalladha, yoomillee aansi malee nama takka hin fedhu addunyaa kanarraa. Jaarsa kiyya kabajamaa, waan ati feetu ta'uudhaaf ani qophiidha. Waan ati narraa jibbite yoo jiraate na himadhu. Anytime, yoomiyyuu ta'u ani siif ajajamaa" jedhin. Wallahi laazim eka jaarsa keetii yoon ajajamne eenyu ajajamta? Eenyuyyuu hin ajajamne. Si galee? Jaalala kennaatu akkas gisee jettu itti dhaga'ama. Namni takka bar gaafa jaalala kenniteef itti dhaga'ama. Wayini, maaliif akkas naan jettee jedhee dub of gaafachuu eegala. Okay? Of gaafata. Indee maaliifin akkas godhe? Maaliifin akkas godhe jedhee siif yaaduu eegala. Malee amma jaarsa kee itti heerumte, "Ene qoonjoo, I love you, I miss you, welcome Oromiyaayyee." Ala tokkichaan kaatee haa amma mana jibbisiiseera. Gankumaa kana hin jedhin. Social media irratti illee hin jedhin. Okay? Nama hiriyaa gaarii yoo qabaatte hiriyaa kee gaafadhu. Si galee? Maaliif baddaan gurra qaba jetti akkoon koo dur. Jaarsi kee yoo si dhagaa jiraate yoo amma gizee ati hee amma mana jibbisiisee jettu. In jaallattaa baratummaan kun. So sheexanaa bara, sheexanatu irraa bayi bayi siin jedha. Jedhi jedhi siin jedha sheexanni. Jechi tokko immoo badaadha. Jechi ala tokko afaan keessaa baate warri rukutu wayi. Bareedaa miti. Si galee? Kanaafuu jaarsa kee deemi akkana jedhiiti. Gizee hundi jaalala kenniif, gizee inni akkasiin jedhu tasgabbaa'e. Abshir, ishi baqa. Gaafa inni bilbila sitti cufe. Ish naamin hin jedhin, akkasumatti qeebale. Si galee? Kuni dawaa keeti yoo itti fayyadamuu barbaadde jechuudha. Ammoo inni dhiira maaliif hin kadhadha? Dhiiraa miti, inni jaarsa keeti, jaarsa halaalaati. Okay? Jaarsi halaala dhiira hin jedhamu. Frienditu dhiira jedhama. Ni jira bar, bakka jaarsatti kadhatanuuf bakka jaarsitti kadhanneef ni jira. Si galee? Kanaafuu jaarsa kee si jaallatu, jaarsa kee maatii kee jaallatu. Eenyu zabana kana jaarsa isa kamtu maatii kee kabaja? Jaarsa isa kamtu kabajaa sii kenna? Inkwaan maatii kee miti siifuu kabajaan kennu. Zabana fokkotaa keessa jira. Zabanni jaalalli maallaqaan bitamu keessa jira. Si galee? Inni maallaqa siin barbaadu siin jedheemu maallaqa sirraa yoo hin barbaanne koo ilmi dhiiraa si jaallataa bar. Maatii kee kan jaallatu yoo ta'e si jaallata. Dhiirti siin jaallate dhiira akkamiiti? Birrii ergi kaa. Maatii koo gaafadhu jette maaltu na dhibe waa'ee maatii keetii? Ishii maatii kee naa dubbisi. Maaltu si dhibe waa'ee maatii keetii kan siin jedhu siin jaallatu siin fedhu. Okay? Nuti dhalaaleen yeroo baay'ee yeroo baay'ee nama nu jaallatu ni ganna. Okay? Kan si jaallatu atuu jiru kan isin jaallanne duuka maraatta. Si galee? Kanaafuu bultii kee qajeelchuudhaaf yaali malee hin dadhabamu bultii keessatti. Gaafni dadhabamu yoom akka ta'e beektaa? Gaafanni jaarti atuu ati mana jirtuu yookiis gabaa dhaqxee siree kee irratti jaarsi kee dhalaa fide gaafa sana akiraa kokkoof kan kansaati. Okay? Wanni xixiqqaan immoo nan aarsitu. Jaarsa kiyya nin qajeelfadha. Akkasi. Urjii dogongoreen jira dubbadhu. Hin rafne miti haga ammaa. Jaa nu of kalchaa odoo dogongorresi bakka balleessinettis nu gorfadhaa. Waluma haa gorfannu isinin jaa galatoomi buchee tiyya bakka sirraa hin baafataa ofirraa jee. Akkasi haadha koo yeroo gaarii qabaadhu galatoomii bulii horii si kenniti yaatileen jaarsa gaarii rabbi si haa kennu geelati kan rifeensa hin qabdu jees hin daddarbine. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Laa rifeensi dheerataa jira. Ha? Giftara? Okay. Yaa. Okay akkasi. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Allahu Allah Allah ya Rabbi nu araarami nu maari dambii. Maal jee? Alaaxaa sii kennaa jiraa jee. Okay, it's okay jaarsoo koo abshiir. Gurratti na iyyita Nasraa. Geemii hin qabatiniis. Maafi maraachaa sheekota reefu hin sirbitu. Egaa maal qaba? Maal qaba? Yoo sirbes maal qaba? Way yaa Oromoo. Yaa Oromoo waa hunda jala laaluu dhiisaa qabriin isiniin qotamtu. Mee waa hunda jala qotuu dhiisaa isin kanaatu narra zallama isin kanaatu narra zulmiidha. Wallaahi warra akkatti nama arrabsitan kana laa. Gaafa duutanii qabrii keessan isinii qotan. Bofa gurguddaa kana akkana keessa ciisa laal. Bofa bakka meeqa cabee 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 gurraachome kana qabrii keessan kakkasa isinii qotan keessa ciisee isin eegata laal. Jalqaba arraba kana isin keessaa xuuxa laal bofni sana. Wallaahi billaahi. Jalqaba arraba keessan isin xuuxa. Qaama keessan kana rirmaatu dhufee isin nyaata. Laa ilaaha illallah qabrii san keessa waan rabbiin isinii kaayee taa'umu. Wallaahi warra nama arrabsitan kana. Ani ogguun akkana juufiifin sirrii jira jee isinitti himutti hin jiru la. Ifiifin karaa rabbii qabadhee sirritti irra jiran jiru. Wallaahi billaahi warra nama hamattan warra nama arrabsitan arraba keessan jawwee isin luuka. Jawween akka harma haadhaatti isin luuti gaafa guyyaa akhiraa. Guyyaa qiyaamaa aduun mataa keessan gubbaa dhuftee sammuu keessan tana akkana faggooti la. Isin galee. Gaafa qiyaamaa rifeensa rifeensa mataa keessanii qajjiisa kanarra deemuu teessan laalisin. Rifeensa achirra gooti miila keessa fanqali ibidda azaabaa keessa jirta laala achi keessaa shiilamta lafa. Wallahi ifuma teetii keerii dalagadhu nasraan karaarra kaayyattee qabrii tan teen dhabin. Anaaf jettee osoo nasratti waa'ima nasraan akkana goote jettu wallaahi qabrii tiyya gurguraa jirta. Wabillaahi kariim. Tanteetuma tolfachuudhaaf yaali. Akka billaachaan ta'in. Billaacha jette Oromoon kan hudduun isaa qullaa dhagaa uwwisuudhaaf gablaa adda banee baxxatee dhagaarra taa'aa jiran. Billaachi ammoo hudduun isaa qullaadha. Qaamni isaa guutuun kan qullaa jiru dhagaa kana dho'isuudhaaf billaacharra kaa'ee kunoo akkanatti ta'a. Dhagaa billaacharra akkanatti hafee kunoo ifii akkanatti ta'a. Hudduun isaa qullaan hundi ni mul'atti. Akka billaacha hudduu qullaa ka dhagaa uwwisee hin ta'ini. Nasrattiin waa hima, nasrattiin waa gorsa jettee ibidda jahannam maallaqaan hin bitatini. Tan nasraa ittuma dhiisi. Ifuma tan teeti. Mee qabri tante tolfachuudhaaf yaali. Wallaahi la'aziim ati kana arrabsitu, ati kana nasraan karaan jirtu jettu, ati kana nasraan balleessiteettu, ati kateessee asii komentii arrabaa balleessitu barreessitu. Wallaahi siitu narra dilii qaba. Ani diliin qabu siin jechuuf miti. Dilii tantee gubbatti iyyanarraa hir'isuu jirta la. Namaan ani irratti abbaa ka'ee jallisuu danda'u, ka'ee nan qaceelchuu danda'u, ati maaltu qaceelchuudhaaf taattaafadhu siin ja'a jee rabbiin dilii sirra katabatala. Dalagaa tiyya seentaa siin jaalaa rabbiin. Subhaanallah. Wallaahi laazim dalagaa tiyya maalumaatti si geessee maalumaatti si galchee kun dalagaa teetii miti. Kana beektaa? Kana beektaa garuu akka akkasii? Beektaa akka akkas ta'e? Hmm?